Ashama harka fuudhee hordoftootaf kabajamtoota chaanaalii kiyya jalatti argamtan marti keessanuu bakka jirtanitti nageenya waaqayyoo isiniif haa ta'u isiniin jecha viidiyoo dafee gadhiisaan jiru. Anaafis ta'ee isiniifis ta'ee oduu daddafnee walitti deddeebine bareeda ta'ayyuu haaluma qilleensatiin hedduu kan ammoo guyyaa arfaffaa guyyaa shanaffaadhaarree ajandaa wayii nu qabatee jira. Isa saniif immoo tsolootii nu godha warroonni karaa tuutuukiin hordofaatii jirtanis wal keessan quba qabdanii asumaan dhaamsa isinii dhaamuu barbaada. Obboleessa keenya tokkotu biyyarraa jechuudha. Ijoollee haadha takkaatitu ijoollee lama gara Yeemeniitti qabamanii osoo gara Saawudii deemaa jiran jechuudha. Ajandaa saniif biizii ta'ee jira. Kana warroonni garuu barbaadanis galgala kana garasitti koottatu nu gargaara. Please hundumti keessanuu jechuudha. Ergaa miidiyaa kanarraa kadhachuu qabne har'a guyyaa shanaffaadha. Isinii galee namni kamiyyuu gaafa jiru wal gargaara. Kan gaafa du'e inni suni waaffalaafi. Isinii gala nama tokko gaafa du'e kan dhaqxee firraajii kennitu waaffala barbaada. Nama jiraatti gargaaruudha. Obboleeyyan lamaan kan ammoo cakkannee wajjin rakkina keessaa baasnee haadha gammachiisnu isiniin jedha. Tuutuuk irratti argaa jirtanii namni tuutuukiin fayyadamne hin jiru hin argitanii. Galgala kan ammoo macarrashaa guyyaa macarrashaati. Koottatuu nu gargaaraa jiran koppiliink sheer godhaa warra hin dandeechan saga dandeecha warra hin dadhabdan immoo sheeridhaan nu bira dhaabbadhaa isiniin jedha. Ittaansee ajandaa guddaan amma daddafee gara yuutuubii kanaa yaadadhe maanni isinitti fakkaate dhugaa rabbii keessi koo lapheen koo duwwii naan jedha. Innis maal inni seetanii obboleessa keenya Saayidoo hin beektanii erga haadha manaatiin wal lolee waggaa lakkoofsiseera. Biyaansoo xiqqaatti waggaa guutee natti fakkaate ijoollee isaa argan agarree jechuudha. Daa'ima xiqqoo waggaa hin guunnerraa adda baanii sababa badiisaatiin kan walitti bu'anis garuu dursaa isuma balleesse. Ergasii immoo ishiititti balleesse jedhanii akka yaada kootitti maaliif dhiirri tokko gaafa waa balleesse dhiifama nama gaafachuun waanuma jiru. Isinii gala namni kamiyyuu hin balleessa. Dubartiinis hin balleessite dhiirris hin balleessa jechuudha. Badiisaa sana beekee immoo dhiifama yeroo baay'ee irra deddeebi'ee gaafatee jira. Waan barbaachisu hundumaa itti fixatee jira. Yoo inni gara Yemenitti jalaa deema ishiin immoo gara Itoophiyaatti jalaa deematii jirti. Yani beektanii gaappii isaan gidduu jiru jechuudha. Hundumti keessanii Saayidoo fi Sumayyaa. Innis immoo erga hillikiisaniin jechuudha. Dhiira bar yoo aaree amalaan ofitti qabda balleessee erga balleessee dhiifama naa godhi erga jedhe uummanni illee bakka isaa bu'ee dhiifama godhiif jedhee waa baay'ee hammana hin jedhamnetu raawwate jechuudha waggaa tokkicha kana keessa. Annaa maaltu ta'e maalan argee yaa warri ganaan agarrees jiraachuu dandeechanii har'a guyyaa har'aa kanaa wal arganii Saayidoonii fi Sumayyaan bakka tokkotti wal arganii jechuudha. Isinii galee dhugaa rabbii ani sirmaayyuu akka adurree sanitti wal mocoranii laata jedhee yaadegni innis taragaaga'ee obsaan dubbisee yaa ishiin immoo akkuma amala ishiisan tak itti yaaniin beekta Sumayyaanii tokkoffaa inaaffa guddaa qabdi. Beekta dubartoonni nuti dubartoonni bataam itti inaafna hundumti keessanuu kunnan Sumayyaa bichaa miti hundumti keessanuu inaaffan በጥግ ድረስ አይደለ? ስለዚህ ሴቶችሽ ምንድነው ያኔ ምስቶ ያኔ ነዴንኬ ዮንከንሞ haadha manaa kee dubartoota kee akka jennu san isinii galee amaariffaan akka jettee dubaroota kee teetteeti nadheen kee teetteeti haadha manaa waan kee teetteeti garuu akka ishiin jette suni nadheen kee teetteeti jetteen isinii gala. Innis immoo yaani kan hundumaa baalagaa natti fakkaatu garuu ishii aarsuudhaaf dubaroota kana deddeebisa jedhee tana yaada. Yoommoo dhuguma kan godhe soo ta'e xifaatii guddaa qaba. Guyyaa har'aa wal arganii teenyee waliin haasofna jennaan ishiin diddee bootaa mana bitanetti jechuudha. Ishee biiroodhaan walii galanii ishiinis ishii waamte akkasitti walitti dhufanii jechuudha guyyaa irraa dhugaa dubbachuu fi
har'a kana hoo agarree macarrashaa sammuu maal ta'a Saidoon achitti dhiisee deemamu alatti bahee eeggatee qabsiifatee qabatee haadha manaasaa iddoo ishiin itti galtu wajjin dhaqee ijoollee isaa argamoo maal godha kan jedhu hundumti keenya tsolotii du'aayii sinigalee kadhannaa gaarii ani garuu dhiifama naa godhitoo haadha manaasaa kan ganamaatii haadha ijoollee isaatii osoo walitti deebanii hedduu takka gammade warri waaqayyoo walitti isin haa deebisu jettanii hundumti keessan koomentii jalatti waaqayyoo walitti isaan haa deebisu jedhaanii waa hunduu guyyaa isaa malee hin ta'u dhugaa dubbachuuf durarraa qabee tanan isaan hordofaa yeroo yeman jiraatanii hedduu wal jaalatu hedduu sapiraayisii wal godhu bakka innillee ishiidhaaf kabajaa qaba ishiinillee isaaf kabajaa qabdi jechuudha dhugaa dubbachuuf isinii galee oggaashiin mana namaa hojjettu akkasanii jechuudha inni immoo waa'ee miidiyaa kana baay'ee waan hojjetuuf guddatee iddoo guddaa ga'ee beekamtii qabaatee jira walumaan hojjetanii fidanii qabeenya hedduu horatanii qabeenya san immoo hillikii keessa qabeenya hedduutu badee jechuudha yoo wal lolani qabeenyi kee dabalamaatiin bula kassaraatii bultaa malee jechuudha kanaaf hundumti keessanuu warri dassin jedhe koomentii jalatti walitti rabbi isaan haa deebisu jedha hedduu takkan gammadee waaqayyoon gaarii nu haa dhageechisu gaarii nu haa agarsiisu Saidoonis garuu dhiisee deeman jedhan dhugaa waaqa shokookuma irratti baatee furatee gala malee achitti dhiisee deeman jedhu dhugaa rabbii ስለዚህ hundumti keessanuu tsolotii godha waaqayyo walitti isaan haa deebisu dhugaa hedduu takka gammadee jira waaqayyoon gaarii nu haa dhageechisu hunduma keenya iyyuu du'aayii godhaa fi tsolotii godhaa fi ijoollee dhugaa namni daa'ima qabu jaalala daa'imaa nama daa'ima qabutu beeka isinii galee amata kana tokkicha daa'ima isaa osoo ijaan hin argin ayyaana waggaanoo dhufu maalinoo dhufu si kaffaa beekte keessi ስለዚህ kan hundumaa danda'uusaa dhugaa nama jabaadha waaqayyoon bakka isaanii naa jedhu ga'ee isaanii naa jedhu walitti isaan haa deebisu isiniin jedha nurraa nafinaa galgala kana si'aati sadii akka Itoophiyaatti amma si'aati sadii koottaa mana tafariititti warri immoo na beektan jechuudha tuutukii kiyya warri beektanii na wajjin koottaa oroona achitti na agartanii koottaa taap nu godha isiniin jaaladha isiniin kabajaa halkan gaarii